Isinii wanni gaafattan waanuma ilmii fakkaattu, waan amma eegana qilleensarra daddeemuumi. Waan qilleensarra daddeemuumi. Ta warri diin balleessinaadhaa jecha beekomtiidha barbaanna jedhanii qilleensarra diin balleessanii. Ta warri immoo barmoota hin qabne maas warra diin balleessina ju'u kana deebisa goona jaan takkasii gaafiin taatu waan akkasii wajjin dubbatan. Dubbii akka maleedhaa isii jeesanii hambisuun jalaa callisanii dantaa dhabuudha. Ammaas wanni niin isiniin jiru qilleensarratti nama diiniin balleessaa deemu. Takkaahuu maalii ka balleessu qishnaatti godhuun, takkaahuu arrabsuun, takkaahuu akka malee fassaruudhaan. Nama takkaa kitaaba gargar hin baniniitu quraanaan balaleeffadha ja'a, hadiisaan balaleeffadha ja'a, hin qeebaluu ja'a. Ka akkasii akka gurraan hin dhageenye. Wallaalaa isarra hin jirre ammaas. Wallaaluma suniinii waa dura dhaabbadha ka ji'u sunis yoo agartan dammaqii dura waa baradhu eegasii nama dura dhaabbadhu jettanii yookiin walumaanuun dhaggeeffattan narraa murti. Wassalaamu alaikum warahmatullahi. Dhalaan adaannachuu ni dandaya, iqaamaa godhatuu hoo ni dandaya, imaama taatee waliin sagaduu hoo ni dandeessi? Ee na'am, ni dandeessi. Dhalaan nama hodduu taanaan suutuma adaan xiqqa alaan dhageenyetti suutuma iqaamaa gooti, immoo suutu iqaamaa qaqqabde akkasi imaama taatee wal sagachiifti. Laakiin akka jedhan warri fuqahaa'aa, wataqifu imaamatuhunna, imaamni dhalaadhaa immoo keessa gad seenaa jedhan. Waan dhalaan kun hirpha wal eegee wali koflu salaata akka ofirraa hin balleessine ta dura jirtu tuni keessa gad seenti. Adaanaan ni dandeessi, hin lallabdu. Iqaamaan ni dandeessi, hin lallabdu. Imaamaan ni dandeessi, walakkaa dhaabbatti jedhanii. Maaliif akkana qaqqaban yoo jedhan, sagalee dhalaatiitu oowra. Wanni adaanni sii sirrii malee hin taaneef, wanni iqaamaan sii sirrii malee hin taaneef, sagaleen dhala'aa akkuma oowraati yoo barsiisuufaa taate malee, yoo diinfaa barsiisu jiraatte malee, yoo da'awaafaa godhu jiraatte faa malee sagalee qaqqabuudha qabdi. Ta waqiila ammoo ja'ame dhalaan daawaallee godhuun qabduu barsiisuufaa malee ja'an. Eegasuu eega sagaleen si owraa taate, ibaadaa keessattuu eega qaqqabdu, aadaanni siituu eega basaqeessa ta'uu hin taane hin citii malee, iqaamaan siituu basaqeessa eega hin taane hin citii malee maalayyaa ililbeedha. Ililbee ja'anii ol fuutee dhawwaaquun aybiidha, barbaachisaadhaa miti. Duuba obboleeyyan Islaamaa, akkanatti hoggaanii fi gaa barattan ilmii tana bilaash hin godhina'a, barreessa'a, kitaaba irraa godha. Ani fi ammoo warra kiristaanaa idduu wanni jiru salaata shanani je. Namni salaata shanan kana immoo dabarse walidaa saniifuu maghribaa fi ishaa'ii walittu hin dhufan. Nasiibaa yoo ka walit dhufan taates wali hidhatuullee waa humaan qabdu. Akkaan jee sun eeggata. Ammoo salaatul jam'aa yaaduurra gateetii isaa qulqulleessuudhaaf yaadee ummata saniin jam'aa isaanii dhaqqabaa yaaduurra dura dursoo dhaabbatee kophaa isaa maghriba san qadaa baasee eegasii ishaa'ii hamma dhaqqabutti itti hidhachuudha qabala. Hayni akkasi. Baraa'atu zimmaa jedhanii waan dirqama namarra jiru dura firraa lafa kaayuutu jam'aa barbaaduu irra dura. Akkasi beekaa gaa. Salaata dabarsuun haaraami. Haaraaminaa bira kutteen nama kabarsiifti. Yoo irraanfiin taate malee, yooniif immoo hoo hirribaan taate malee. Namni beekaan salaata dabarse. Ni kafra, amantiirraa baha beeka. Kanaas irraa baheen seha. Gaafiin afraffaadhaa ammoo kaanii gaafiin obboleessa keenyaa akka jettu ka'anii yoonii fi nama waa hate, nama afurfaa, nama shanfaa kan waa hate fidanii furnoo bitanii waatti qara'anii furnoo san nyaadhaa jedhanii, tokko yoo keessaatti hudhame nama sanii hatee jedhaniini jedhe. Akkaataan suni haalaaliihi, shari'aan banaani gooteehi moo ni dhoorkitii ha jedhe. Wanni kanaa falfala. Wanni falfala jedhan, falfalli kufrummaani Rabbiin wali qindeesse. Namni falfala godhe, takkaa falfala barate, takkaa falfala nama barsiise ni kafra, amantiirraa baha, akka Qur'aanni Suuratul Baqraa keessattuu dubbatamee akka jiru laala. Amma ka'anii hattuu gargar baasu'uuf, eenyuutu waa balleessee baruudhaaf ka'anii furnoo bitanii, furnoo sani falfala qara'anii, furnoo san nyaachisanii, yoo itti hudhame nasiiba eega isaatiitu hate jechuun falfala. Falfala dalaguun haaraami, shari'atti haaraami. Namni falfala godhu ni kafra, amantiirraa bahaa. Kanallee immoo irraa baheen seha. Falfala jechuun Nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam akka jedhan, "Ijtanibu sab'al muubiqaati" jedha. Qaaluu, "Wamaa hunna yaa Rasuulallaahi?" Qaala, "Al-ishraaku billaahi wassihru" jedha. Shirki, Rabbi cinaa waa geebaranii gabbaruudhaa fi falfala bakka takka wal cinaa kaayee dubbate jechuudha. Namni shirkii godhe, qabrii faa gabbare, qabrii faa geebare, dirmachuu warra du'e faa irra barbaade, gargaarsa faa warra du'e irra barbaade, dirmachuu faa irra barbaade, barakaa faa yoo irra barbaade, ni kafra, amantii irraa baha. Namni falfala godhuus akkuma suniiti jedhe. Suni haaraami, shari'aan een jettu haraaminaa bira kuttee namaa hukkafarsiifti. Kanaas irraa baheen seha. Gaafiin shanaffaa immoo namoota wal fuudhe, nikaa wal godhate, biyya ammoo ka addaa jiru, kan immoo isiin intala hiikamuu feetu, kan inni hiikuu didu. Ajaa'ibaa. Tokko immoo kan biyya alaa jiru, tokko immoo biyyuma siidhaa ka jirtu wajjin hin jiranii, kan isiin ammoo hiikamuu feetu, kan inni hiikuu hin feene. Maaltu malaa yoo je'e laal? Maaltu malaa yoo je'e, wanni waajibaa, wanni malaa, eega wal fuudhan fuuni wajji jiraachuu fi wal fuudhanii dirqama isaati. Dirqama isaati. Isiin sun haaskaa godhatee warra godhachuun bira dhufee takkaa bakka jiru gahifatee wajji jiraachuun dirqama. Ammoo bakkuma jiru kan jaartii godhatee, saahiba godhatee kan hin jirre, kan nafaqaallee hin gooneef, kan daarallee hin baafne, kan bakka teessullee itti hin goone, achumaa hiikuun dida jechuun islaaminnaani. Maali islaaminaan? Yoo jiraatan akka gaarii wajji jiraachuu yookaan akka gaarii gargar bahu. Akka gaarii wajji jiraachuun jaartii godhatee, alaamanatti godhatee, nafaqaatti godhachuudha qabaa. Kan ammoo kana hundi waajibni kun isarra jiru hin hiiku jechuun haaraami, zulmiidha. Hiiku qaba. Yoo kan hin hiikne taate qaadii dhayxee firraa fassakuudha qabdi. Yotti wal tahan ammoo hoo? Yotti wal tahan as yaadee achumaa daaraa as yaadee bakka teessuu yotti godhe eetti wal tahan, fa ahlan wa sahlan, gaarii, wanni shari'aan hin dhoorkitu jechu. Kanaas irraa baheen se'a. Haaya, gaafiin jahaffa'a. Maallaqa liqeeyfatuun eefirraa duuba hamma danda'an itti dalaganii wal jalaa wal jalaa wal jalaa galchuun haaraam ni qabdiihi, dhala ni taatiihi kani ja'an. Laal obboleeyyan Islaamaa, bankiirraa maallaqa liqii yoo fuudhan amata 3 fixanii, ama 7 fixanii, ama 1tti, ama 2 fixaniis waani tirfii wajji galchaniin haaraami. Kullu qardin jarra manfa'atan fahiya riban jedha Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Dhalti immoo haaraamii, yoo halaalin yaadan ni kafrani, amantii irraa illee ni bahanii. Akkitti bankii irraa fudhachuun halaali. Jaalatte warra bankii dhayxee, "Koottaa mana kana naa bitaa, makiinaa kana naa bitaa," jettaan. Akkasitti duuba mana san sii bitan, fakkiidhaa 3 million sii bitan. Irra kaayyatan 3 milliontti sii bitaniiti 1 million faarra kaayyatan. 4 million. Akkasiin jaan amata 4 keessatti takka ama 5 keessatti naa galchii siin jaa. Kuni haalaali. Maal jedhama? Beecul muraabahaa jedhaniin. Bitii gurgura tirfii jedhaniin. Amma dukkaan huccuma dukkaanaa qabduuhu, kitaabuma dukkaanaa qabduuhu akkatti bitteemi irra kaayyatteetuma namaa gurgurta. Kana tolaa'uu si oole warri bankii amata hammana keessa firraa fixe oggu siin jaan tolaa'uu si oolan jechuudha. Meeshaa takka namaa bitanii yoo warra kaayyatan, haadhaa huwa halaal, laysa fiihi ribun. Ribaan isa keessatti hin jirtu. Laysa fiihi riba, waan ribaan keessa jiruu miti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.